yookaan bilchiginna jedhamu kun inni ka hundeessuttu jiru warri gahee guddaa taphachaa jiru warra sabboontota Itoophiyaa ofiin jedhamanii warri jechuun zeegaa politika zeeginnet politika jedhee warri waan kanaan fiigaa jiru kan akka Dr. Biraanuu fa warra Izeemaa kanattuu fi warra harcaatota sirni dargii ka duritti waan kanaan deemaa jira jedha. Warri kun inni Itoophiyaa keessatti siyaasa warra yoomiyyuu caalaa hundeen isaa qotamaa yarachaa diqqaachaa dhufaa jira jedha. A fast diminishing political black inni awwalee jedhu. Warri jechuun hundeen isaa yayyabni isaanii dafee diigamaa beesi warra dhiphachaa jiru jedha. Warri kun ammallee warri biraa wanni isaanii maal jedha haala sirna federeeshinii ka ammaan tan jirtu warra balfu warri waan kan hin jaalannee jedha. Haali sirni federeeshinii ammaan kan jiru saboota gurguddaa akka Oromoo mirga ofiin of bulchuu kan goonfachiisee dha jedha. Warri maqaa ka Itoophiyaatiin of yaamu kun wanni kun rakkoodha. Maddi rakkooyyuu federeeshinii ammaan kan hundaa'e ka sabdaneessa ka mirga sabaa fi sablammii kana kennee akka warri ofiin of bulchuu fi eenyummaa fi aadaa ofii gaafa isaanii bar dheeraaf gaafachaa bandeeffatu ka godhuu kanaa jiran. Deeggarsi warra ka Abiyyiif kennamu kunini maddi isaa Itoophiyaa tokkoomsitu. Itoophiyaa tokkummaa barbaaddu miti. Itoophiyaa ilaalcha takka gubbaatti nama hundaayyuu tokkoomsitu. Adda addummaa balleessite Itoophiyaa tokkoomsitu. Homogenizing conception yoo dubbatu. Homogenizing conception of unity. San gubbaatti warra hundaa'e malee warra jechuun fala Itoophiyaa rakkoo amma biitii keessa jirtu barbaaduuf mitiidha. Rakkoon Itoophiyaa keessa jedhamoo ka jaarraa tokko oli deeme maddi isaayyuu ilaalcha warra maali faarsitoota sabboonummaa Itoophiyaa kanaa jedha. Maddi rakkoo fal ta'uu hin danda'u jechuun waan nu haasawaa jirru awwal. Maddi rakkoo fal ta'uu hin danda'u jedha. Kana wanni guddaan takkini jechuun ka Dr. Awwal Qaasim Aloo barreessachuu. Dr. Awwal Qaasim Aloo nama Abiyyi akka malee deeggaraa ture badhaasa Noobelii akka inni argatuu fi nama gahee guddaa taphatee jechuu. Barreeffama isaa ka Aljazeeraa kanaan dura gubbaatti nama badhaasa Abiyyi akka argatuu fi xalayaa jalqaba warra Noobelii sunittu barreesse badhaafamuu qabaa jedhe jechuudha. Nama jechuuni dhiyoo kana gaafa lammaan gabbahe wanni lammaa kun waan lammaa qofaati miti. Lammaan deeggartoota hedduu qaba. Bilchiginnaan ammatti dhalachuun kun rakkoo biyya suni irri caala walxaxaa godha. Rakkoo biyya suni ka hammeessu ta'uu danda'u jedhee Dr. Awwal Qaasim dhiyoo kanatti dubbate jechuudha. Dr. Awwal Qaasim ka Abiyyi deeggaru hagas bilchiginnaa paartii gubbaarraa jechuun gaafii akka qabu dubbata jechuudha. Jawaar Mohammad bilchiginnaa hin fudhanne, Lammaa Magarsaa hin fudhanne, Awwal akka inni Noobelii badhaafam ka barbaadaa ture bilchiginnaa paartii kan hin fudhanne jedha. Itti fufuun jechuun bilchiginnaa paartiin kun rakkoon isaa jijjiirama ammaan jiru kana gufachiisuu ni malaa jedha. Yeroo ammaa kana filannoon jijjiiramni ammaan kana kun malkaa cahuu fi milkaa'uu fi filannoon barbaachisaadha jedha. Kanaaf ammoo filannoon walabaa tahee filannoon dorgommiin dhugaa itti godhamu taanaan carraan Abiyyi mo'achuu qabu hin jiru jedha. Argitanii? Dr. Awwal Qaasimiitii fi Shiitel Tiroonvool waan gosa tokko dubbachaa jiran. Yoo filannoon haqaatii fi walaba biyya san keessatti geggeeffamee jiru carraan Abiyyiin ittiin mo'achuu danda'u hin jiru jedha. Maaliif jechuun Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa kana siyaasaan baratamee waggaa 27 kan haalli inni ittiin ibsamaa bahee jechoonni inni ittiin dubbatamu yaadrimeen isaa ittiin ibsamu akkasumas karaan yaa sammuun namaa ittiin waxiinxalu sammuun namaa ittiin wa ilaalu karaa maalitiin jira jedhe. Karaa jechuun mirga sabaa fi sablammiitii fi gaafii federeeshinii jedhu kanaanii irratti kan hundaa'e waan taateef yayyaba kan diigee warri maqaa Itoophiyaa yeroo gabaabduu kan keessatti warri mo'achuu hin danda'u. Kanaaf filannoon dhugaatii fi walabaa jiraatee jennaan bilchiginnaa paartiin dhukkeetti irra kaa'uu deemaa jira Dr. Awwal Qaasim. Kanaaf haalli ammaan kan jiru ka bilchiginnaa paartii kunin tokkoffaa dimokiraasii filannoo fi sodaa jijjiirama kana ceesisuu fi sodaa federeeshinii sabdaneessa kan bakkaan ga'uuf sodaa uumaa jedhe. Maaliif jennaan warri Abiyyi jal fiigaa jiru waan kana waliin goona jedhees wajjin horiyaa jiru yookaan jal horiyaa jiru hedduun isaanii federeeshinii sabdaneessa kan warra deeggaruu miti. Warri kun ilaalchi isaa ilaalchi Itoophiyaa tokkoomsu
ka ummati Itoophiyaa sabaaf sablammiin irratti qabsaa'ee diige sun warri deebisuu barbaadu. Adeemsi isaanii federeeshinii kan diiganii sirna durii san bakkatti deebisuu ni fedhanii jedha. Abiyyi jechuun jechinni Ingiliishitiin jedha jechuun the structural vulnerability of the PP means that the risk of anti-federalist forces taking over the party and dismantling the federal structure cannot be ruled out. Haali jaarmayinsa PP yookaan PP ka biltsiginnaa paartii haali inni itti ijaarame ka farra federeeshinii ta'u qaamni farra federaal sirna federaalii waan kan dabse sirna federaalii diiguuf dismantling diiguufi haali isaan ittiin fayyadamne hin jiru jedhe dismantling the federal structure cannot be ruled out jedha. Eenyu jedha? Dr. Awwal Qaasimiitu jedha. Sodaan inni qabu kan jedha. Okay? Warri kun they could lack influence over policy decision that might undermine the federal structure. Yeroo ammaan kanatti hin qabani. Garuu warri jechuun gaafii sabaa fi sablammii gubbaatti hundaa'e haali isaan ittiin gurmaawanii mirgi isaanii bakkaan gahatan dhabamsiisee jira biltsiginnaan. Warri ammoo jechuun zeegaa polotikaa ka beekamtii mirgi isaanii gaafii warra kennameef sirna federeeshinii ka ammi jiru kan diiguu fi hiree hin qaban nam hin jechisiisuu jedhee dubbate jechuudha. Dr. Awwal Qaasimiiti kan dubbate. Awwal Qaasimiiti dubbate. Biyya Ingiliza jiraatanii Profeesar Seeraati Yuunivarsiitii Kiil barsiisa. Deema dubbisa waan akka malee barreeffama bareedati. Kaan ammoo kanatti walii qabate jechuun kakalee barreeffame kalee dubbatame keessaa namni ani dubbisu wanni yaadii isaa isaanii dhiyeessuu barbaadu Profeesar Ezekiel Gabbisaa yookaan Profeesar Hizqeel Gabbisaa waan inni dubbate waan inni barreesse isinitti mufadha jechuudha. Barreeffame akka malee ka awwalii kallee caalaa dubbii ajaa'ibaa ka of keessaa qabu Profeesar Hizqeel barreeffamni barreesse kana. Profeesar Hizqeel jechuun barreeffamni barreessu kun dhaamsa ciccimaa dhaamsa gurguddaa of keessaa qaba. Isa takseef godhadhe barbaadaa jira argaa hin jiru jechuun mee search godha. Itoophiyaan jechuun yeroo ammaa kana siyaasan biyya suni bakka hamaa keessa seenee jira jedha. Bakka hamaa keessa seenee jira jedha. Maal jedha Addis Standard gubbaatti barreesse a dangerous interregnum. Siyaasan biyya suni jechi kunini dangerous interregnum kuni jecha interregnum jechi jedhu kana Gramsciitu jedhe Antonio Francesco Gramsciitu jedhe Gramsciin kun nama Xaaliyaan keessa jiraate bara faashistiin aangootti dhufe Benito Mussolini ka jechuun Itoophiyaa weerarsuun manhidhaattus galchee manhidhaa keessa gaaf turettu xalayaa kana barreesse odoo Mussolini aangoo irraa hin bu'inu nama hidhamee du'ee jechuudha. Hidhaa bahee du'ee jechuun ture 37 akkas du'ee 36 hidhaa bahee jechuun waan akka malee dhukkubuu fi Antonio Gramsci kun Marxistiidha. Nama jechuun weerara Xaaliyaanii ka Itoophiyaallee waa hedduu bala nama akka malee waa hedduu barreesse nama akka malee sammuu ajaa'ibaa qabu takka yeroo sanii biyyatti Xaaliyaan waraanni addunyaa lammaffaa ture. Waraanni addunyaa lammaffaa ittiin duubatti Xaaliyaan karaa economic depression jechuun dinagdeen biyyi suni baay'ee gad kufee warri biyya san bulchaa ture jechuun fudhatama dhabanii faashizimiin yookaan paartiin faashistii ka Benito Mussolini faati gabbahanii yeroo isaan gabbahanii aangoo qabatan kanatti jechuun sodaa argee yeroon kunini tokkoffaa yeroo sirni dullachi duri itti du'ee jedha beeyta. Sirni dullachi duri itti du'ee sila sirni haaraawni dhalachuu qabutti warri sirni dullachaa kun akka hin dhalanne godhanii jijjiiram dhufaa jirtu kana yeroo isaan maseensaa jiranii jedhe dubbate jechuudha. Abiyyi lammaanis dhiifama jechuun Profeesar Hizqeel Gabbisaas waan kana irratti hundaa'e a dangerous interregnum the anatomy of Ethiopia's mismanaged transition. Itoophiyaa yeroo ammaa kana balaa hamaa keessa seentee jirti. Jijjiiramni biyya suni haalan hin qabamne jedhee maaliif akka inni haalan hin qabaminii fi sodaan kun maal akka taate barreeffama isaa dheeraa kan keessatti Addis Standard fi barreessa jechuudha. Barreeffama kiyyaa jechuun waan Antonio Francesco Gramsci bara 1930 barreessan jalqabaa jedhe. Itoophiyaan yeroo ammaa kana sodaa hamaa keessa seentee balaa hamaa keessa seentee balaa sun keessattuu qabamtee jirti. Balaan kun
bala sirni durii dullachi du'ee warri sirni durii dullachi irratti du'ee achi keessa bahani sirni haarawaa fedhiin ummataa irratti hundaa'u akka hin dhalannu warra barbaadutti danqee qabaa jedha. Inni siyaasa bara 1920 keessa eegi waraana addunyaa tokkoffaa Xaaliyaanii jechuun bara 1919 dhumate 1920 keessa haala jiru jechuudha. Ka Gramsci waan kan barreessu yeroo Gramsciin barreessu kan yeroo sanii Xaaliyaan waljajjii ikoonomiin Xaaliyaan akka malee gabbu'ee faashizimiin dhalatee waraanii bira dhalachuuf deemu jiru waraana addunyaa lammaffaa. Yeroo kan keessatti bakka hamaa keessa seennee jirra. Bakki Xaaliyaan keessa bahuu hin dandeenye jechuun interregnum keessa seennee jirra. Sirni durii dullachi dhalatee jira. Haarawni akka hin dhalanne warri fedhii jijjiiramaa fedhu ijoolleen jijjiiramaaf qabsoofte. Sabni jechuun gaafii gaafate gaafiin isaa akka hin deebine warri kun jechuun akka biyyitii sunini qaciniinsifachaa jirtu biyyitii siyaasan ishii dorrobee sun akka hin deenne godhaa jiranii jedhee barreessachuun yeroon kun yeroo jechuun mootummaan aangoo isaa authority itti dhabuu jechuudha. Warri achi duubaan dhufammoo jechuun bulchiinsa cimaa gaafii ummata deebisu yeroo dhaabachuuf humni dhabuu jechuudha. Yeroon ammaan kan siyaasan Itoophiyaa keessa jiru sanii wal fakkaata. Yeroon jechuun interregnum jedhamu kun yeroo biyyatti rakkoo adda addaatiin xaxamtu yeroo mootummaan ummata biratti fudhatama dhabu yeroo jechuun biyya keessatti hokkarri babal'atu yeroo jechuun siyaasan biyya takka jeeqamee jeequmsaan raafamuu fi ummati biyya tokko sodaaf shororkaa keessa seena jechuudha. Yeroon ammaa kan Itoophiyaan itti jirtu kanaadha jedha. Disembarii bara 2017 jedha Profeesar Hizqeeloo barreessu Ihaadig deep renewal haaromsa gada fageenya godhee rakkoon na tahuu beekee falallee dhawaa jedhee achiin booda Abiy Ahmed karaa aangootti dhufee jijjiirama hedduu godhe. Pireesaa ni banee dirree siyaasaa ni babal'isee hidhamtoota siyaasaa ni dhiisee Eertiraa wajjin nagaa uume kunin jechuun mallattoo fedhii jijjiiramaa ka uummata sun hubachuu agarsiisa jedha. Ammoo jijjiiramii sunin ittiin fuufnee jedha. Jijjiiramii sun ni butamee jijjiiramni sun haala qabatamuu qabuun hin qabatamne mismanaged. Haala to'atamuu qabuun haala geggeeffamuu qabuun hin geggeeffamne jedha. Maali rakkoon soda waan kana uume ka jechuun amma waan kan wajjin jirtu jedha. Tokkoffaa rakkoo hedduutu jira. Sun keessaa takkini karbaasa karaa dimokiraasii ittiin deemu ka jalqabeessan Abiy irraa goruu irraa maquu yookaan ammoo karbaasa karaa dimokiraasiitti nam geessu dhabuudha jedha. Sun jedha. Ka lammaffaa ammoo jechuun ilaalchi ummati Itoophiyaa bira deeme du'ee awwaalame jedhame sirni nafxanyaa warri sirni sun dhaadheessu faarsu old guard kan inni ittiin jedhu warri harcaatonni sirna nafxanyaa biyya arraabanii deebi'anii kaa'u amma wayyaan illee kaa'aa jirti by the way inni san hin dubbanne kaa'uudha jedha. Kabiraa ammoo dogongorii guddaan jedha. Dogongorii guddaan mootummaan Abiyyi faaruu jechuun sirna durii ka ekeraa ka Hitlerii Afrikaa Minilikii faarsuu fi Itoophiyaa badhaatu maqaa guddaa qabdu gurruu guddaa qabdu the glorious past deebisnaa jedhee waan hegerii dhiisee waan Itoophiyaa kadaba ka cunqursaa sunitti duubattu deebi'uu isaatii jedha Profeesar Hizqeel. Itoophiyaa duriitti deebinaa jechuun Itoophiyaa sanuu jechuun maal gurru guddaa qabdu. Itoophiyaa sanuu maal faaruun maltuuf Itoophiyaa cunqurfamtu uummata Oromootiif sabaaf sablammii bira maal humnaan qabatti sunitti achitti nu deebisuu barbaadaa jedha. Kunin balaa guddaa qabaa jedha. Maddi rakkoo takkisanii jedha. Kabiraa maali? Mootummaan kun mootummaa cehumsaa ta'uu isaa dagatee mootummaan kun mootummaa imaanan ummata itti kenname mootummaa ummata gara filannootu ceesis ta'uu dagatee mootummaan ummata gara dimokiraasii ceesuma mootummaa filannoof qopheessuu fi biyya sun keessatti jeequmsa ammaan tan jira kana nagaa buusee biyyiti kun kan caala akka waraanan wal waraansa wal dhabbin hin raafamne sila godhuu ka qabu dhiise inni mootummaa waan isin ilaalle ka waggaa 20-30 wajjin qabamee jira jedha. Kan keessatti maali jechuun public security jechuun nagaan ummataatii fi tasgabbiin biyya san keessatti dhabame jiraachuu fi nagayaan bobba'anii galuun rakkoo guddaa taate Itoophiyaa keessatti
there is a complete breakdown of public order jechuu ammaan kana. Kana rakkoon guddaan jedhee Profeesar Hizqeel Lafkaayaa jechuun. Profeesar Hizqeel wanni inni barreesse kunini waan ajaa'ibaa ta'e jechuun fallillee maal akka inni ta'uu jechuun Abiy jechuun falallee hedduu Lafkaayee jira. Falli jechuun karaa itti jiru kabadii wanni kan irra dhaabbachuudha duubatti deebi'u mootummaan kun mootummaa imaanaa qeerroo qarree qab ta'uu beekee jechuun imaanaa sun bakkaan gayu mootummaan kun jechuun warra jechuun old guard sirna nafxanyaa kan irraa of fageesse gaafii uummata dhagayaa deemu jechuudha. Fal hedduu Lafkaayee jira. Ani akka malee dubbisee jaaladhee akka malee naa ta'ee Profeesar Hizqeel waan kan akkaataa inni itti barreesse Antonio Gramsci nama akka malee isa jaaladhu. Antonio Gramsci kun jechuun mana hidhaa keessattuu baay'ee dararamaa barreeffama kan mana hidhaa keessattuu barreesse achi keessa bahee du'e jechuun waggaa tokko qofa jiraate. Artikilii isaa kan jechuun barreeffamii isaa jechuun Google gubbaa bilisaan jira. Wave of materialism and crisis of authority kan jedhu san keessatti kan inni barreesse. Yeroon ammaan tana Itoophiyaallee keessa yeroo namni garaa fi fedhiif bololaa jiru. Yeroon kunini yeroo jechuun authority'n yookaan aangoon angoo jenne beek angoo jechuun authority legitimate ka ummata irra dhusun yeroo hin jirre jechuun fudhatama ummata bira qabu malee humni hin jenne mootummaan humni hin qaba angoo garuu hin qabu. Crisis of authority yeroo jechuun balaan angoo guddaan bidhatee mootummaan fudhatama yookaan dhageettiitti dhabsan kee jira jechuudha. Itoophiyaa keessa wanni akkas hin jiru. Wave of materialism namni hunduu garaa bulee garaa bololaa hin jiru. Aktivistoonni kalee Gaaddisa Raabaadorii gubbaatti mootummaa dur dhaabbattee dhugaa dubbattu hundinuyyuu. Ka Oromoo qabsaa jedhu cuftu biyya gala labsaamaa hin jiru. Barreeffamii jechuun Gramsci kunini maal jedha yoo ruling partiin biyyi tokko ka bulchu consensus wal dhageetti dhabe jechuun maaltu dhalata jedha bala aangoo yookaan balaa fudhatamuu dhabuutu dhalata. Paartiin sunin biyya bulchaa hin jiru no more or no longer leading it beta. If the ruling class has lost its consensus, Gramsci tujira, that is no longer leading, but only dominant, exercising coercive force alone. This means precisely that the great masses have become detached from their traditional ideologies, no longer believe that what they used to believe previously. Gramsci waan jedha argitanii biyya hogganaa hin jiran warri biyya hogganu paartiin guddaan takkin yoo wal dhaban walii galtoo dhaban amma jechuun wayyaaneen waan biraa haasawa warri Oromoo waan biraa haasawa warri uummattoota kibbaa waan biraa haasawa Amaarii waan biraa haasawa amma kana humnattu jira coercive force humni qawweeni jechuun nama ukkaamsuu fedhu nama roorri sun sodaachisuun bulchuu fedhu jira malee humni jechuun aangoo qabu ka biyyi bulchaa jiru hin jiru ummati ittiin amanuu jedha. Ummati yeroo kanatti mootummaan durii wanaa godha nagaa buusa jedhee amana ammin amanu. The old is dying and the new concept cannot be born jedha. Jechuun intragnim bakki inni jiru kan. Sirni dullachi du'aa jira sirni haaraa dhalachuu fi haati isa deette yookaan ammoo ciniinsifachaa jirtu kun hoffolaa hin jirtu jedha. Jechuun yeroon kunini yeroo gos kana keessa jirraa jechuudha. Yeroo Gramsciin yaada kana Gramsciin akka malee nama beekadha. Gramsciin jechuun nama akka malee jechuun dandeettii siyaasaa qabu nama akka malee waxiin xalu yeroo kan keessatti yeroo intragnemii gos kana jijjiirama jechuun falli isaa dhalachaa jiru akkuma seenu godhamu sirni dullacha deebisuun dandamachuu way dandeenna jedha beektaa. Waan amma biyyitti jiru sirni dullacha deebisuun jedha isinii dubbisa waan ni jedha. Waan ni jedha. Will the interregnum, the crisis whose historical normal solution is blacked, the crisis whose historically normal solution is blacked in this way necessarily be resolved in favor of a restoration of the old system. Sirna dullacha deebistee fidduun gaafii uummata kammaan kana ni deebista.
wanni jechuun inni jedhe san balaa guddoo dhalu deemte. Waraana addunyaa lammaffaa dhalte. Balaa nama Profeesar Hizqeeliin mul'achaa deemu intraagname wani nu keessa jirru kunin intraagnamiin kunin ka sirni dullachi itti du'ee haarawaa itti dhalachuu dadhabe kun yookaan ammoo ka warri sirni dullachaa ammallee maqaa jijjiiramaatiin sirni dullachi gad deebisuu fidan kun Itoophiyaa gar waraan walii geessuu deema. Itoophiyaa jechuun gara dhiigan biyya sani balleessuu deema. Kana wanni Profeesar Hizqeelitti mul'atu. Jijjiiramii butamee yookaan jijjiiramii maseenee yookaan ammoo jijjiiramii karaa malee jechuun to'atamee yookaan karaa malee qabame kun balaan isa balaa hamtuudha. Kanaaf warri Oromoo hundinuyyuu wal birtaa'ee wal dhaga'ee dubbachuu qaba jechuudha. Kadhuma jechuun waan Profeesar Shitel Trumvoll dubbate isinitti himee jira. Waan Awwal Qaasim dubbate isinitti himee jira. Waan Profeesar Hizqeel Gabbisaa barreesse isinitti himee jira. Ka Awwaliitii fi ka sadiinuu akka malee barbaachisaadha. Ka Hizqeel akka malee barbaachisaadha. Falallee qaba. Ka Awwaliileen akka malee barbaachisaadha. Shitel Trumvoll ammoo nan biyya lakkinni waan Itoophiyaatti intala argitanii jirtanii. Rakkoon dhumaa jechuun Abiy televezyiinii Eertiraa televezyiinii Keenyaa NTV jedhamu gubbaatti riippoortiin Abiy fake news yookaan ammoo jedhee UN'n Abiyyiin kijibaadha. Abiyyiin dharticha. Abiyyiin nu sobee. Abiy is fake news jedhee riippoortiin barreessa jedhee marii guddaa tokko dhiyeessee jira. Marii guddaa takka. An kanaan dur jechuun karaa dippiloomaasiillee addunyaan duri Abiyyiitti amanaa jirtu, itti amanaa hin jirtu, Keenyaan itti amanaa hin jirtu, Jibuutiin itti amanaa hin jirtu, European Union akkasumas warri Noobeelii kullee nama argee jira. Ameerikaanis itti amanaa hin jirtu, jijjiiramii kun jechuun maqaa qeerrootiin dhufee Abiy jechuun maqaa tokkoo fi qeerroo bakka bu'aa gorsaa turre jechuu yeroo hedduu. Garuu gorsi kan dhagaa hin turre amma wanni UN'n jechuun Abiy fake news jedhee riippoortii inni dhiyeesse. Inni akkasila jechuu baatu warri gaazexaatu fake news jedhee barreessa warri televezyiinii gabaa argachuu fi Abiy jechuun sobee Keenya Somaaliyaa keessatti rakkoo tahee jira. Suudaanii keessatti Abiy fala barbaade homaan hin jiru Suudaanii kibbaa keessatti jedhanii dubbatanii barreessan jechuudha. Wanni nan mul'atu Abiy karaa dippiloomaasiitiin jechuun waan guddaa godhee jira. Dhugaa rabbi dubbachuu fi Noobeelii kanallee wanni inni sila hin argateef deeggaraa bahe qabsoo qeerrootu fide jijjiirama qeerrootu fide Noobeeliin isaa malte Oromoo bakka gammadan jedhee dubbadhe bahe dubbachaa ture. Sun hundinuu jechuun hagas fedhiin ibsinee fi karaa dippiloomaasiin wanni Abiy hojjeteeyyuu wanni Abiy itti milkaa'eeyyuu Eertiraa wajjin ka jiru kana nagaan lafirrallee teegi qubachuu baate sodaa waraana jechuun ka jiru duumansa sodaa ka gaafa Afrikaa haguugee sun isa haqee jira. Eertiraa dhaqee gootummaan Isaayyaas Afwerqiitiin wal dubbatee araara waliin mallatteessee Somaalii gubbaatti jechuun poolisii Somaaliyaa tokko jechuun Farmaajo wajjin walii galee Keenyallee akka gaarii simatamee Suudanillee baay'ee simatamee araara buusee argitanii jirtu. Suudaan kibballee keessatti waan gaarii godhaa jira. Garuu Abiy deebisee of diigaa jira. Maaliif nama Oromootiin of hin marsine? Namni ittiin of marse warra farra Oromoo tahanii warra maqaa isaayyuu deebisanii irratti balleessanii dippiloomaatiik chaanalii isaa kanatti fayyadamanii warris xureessan. Anam Somaaliyaa keessatti Abiy sila waan gaarii godhee naaf fakkaata. Farmaajo wajjin tahee Somaaliin akka hin diigamne jechuun biyya adda addaa ka jiran cufa ka Somaalii fottoo qubaan beekamtii dhoowwee fi ka wayyaan hin godhaa baate Farmaajo wajjin dhaabanne Somaalii ijaarraa fa'a jedhe hunda dubbachaa ta'e sun cuftinu maalaan marra akka negatiivii tahee itti dhiyaataa jira jechuun. Keenya fi Itoophiyaan akka malee wal dhabaa jirtu wanni televezyiiniin Keenya itti jirtu kun inni piroojeektii Laamullee raasanitti haasawee ture kanaan dura amma Keenyaan gammachuun qabdu Keenyattu Abiy gubbaatti duulaa jiraana fakkaata. Dippiloomaasiin Abiy akka malee kofaa jira. Keenyaan ammoo warra jalqaba akka malee gammadee warra akka malee jalqabaa jechuun Abiy kan bira dhaabbachuuf fedhii qabanii faaraa maalliin faa waan adda addaa isinitti himaa ture jechuun warri waan kan godhaa ture jechuudha. Haa ta'uutii malee amma kana Keenyaan kunini fedhii dhabdee waan Somaalee gubbaatti Itoophiyaa walitti duulaa jiraachuu isaanii argisiisaa jira jechuudha. Maaliif? Mootummaan kun jechuun karaa dippiloomaasiin dippiloomaasota isaa ta'u wanni hin goone. Jalqaba warri Keenya warri Oromoo salleen ka Keenya keessa jiranii warri jechuun Somaalii ka Keenya keessa jiranii ka akka faaraa maalliin faati Keenya member of parliament, the parliament speaker, the former ministeeronni adda addaa bakka bu'oonni African Unionii keessa jiran hundinuyyuu Itoophiyaa irraa akka malee mirqaan qabanii turanii deemee inni eenyu godheef Addis Alem. Nama Tigree ka wayyaanii jechuun ka piinsan jechuun madaa namaa jechuun qonyanya irra guuraa ture jechuun yookaan madaa namaa piinsan qabee dhukkubsaa bahe jedhamu propagandistii reediyoo faanaa ka reediyoo faanaa torchar nam goosise konfeeshinii nama wanni argachaa bahe dubbii hima ministeera ala biyya Itoophiyaa ka qeerroo arrabsaa bahee ka qeerroon sheexan jechaa bahe akkuma wanni san
isa muudee jechuudha. Isa muudee amma jechuun isa muudee inni ammoo jechuun duula gosa kana jechuun duula gosa hamaa Oromootti wanni jedhama. Har'a namni jechuun bakki bu'aan keen wayyaanee Shaashamannee dhalate Addis Alamii kanaadha jechuun Alem Addis. Alem Addisii kanattu taa'ee jechuun hojjeta nama Abiyyi hojjetutti hin jirre. Keenyaan sila bakka guddaa hariiroo Itoophiyaa, hariiroo Oromoo keenyaatiif Oromoo Itoophiyaatiif Oromoo keenya Somaalee gaafa Afrikaa keessa jirtu bakki itti godhanii bakki dippiloomaasii guddaa ture Abiyyi dhiisee jira waan sanirra fedhii hin qabu. Kanaaf amma jechuun wanni nu argaa jirru waanuma Somaalii ka godheeyyuu gaariin isaa badaatu deebi'ee jira. Namni cimaan of marsee hin jiru. Abiyyarra Somaaliyaa diigaa jedhamee dhiyaachuun isaa ana Abiyyiif akka malee kasaara guddaa na fakkaata. Maal jennaan dhugumaan waan Somaaliyaa diigaa jiru wanni inni godhaa jiru hin jiru. Warri is jal jiru kan nafxanyaa kan inni ijaare warri old guard diigaa jira biyyi sun diiguu fedhanii. Abiyyi san diigalle jedhee dippiloomaatiillee biraatti UN illee biraatti deemee warri riippoortii kan warra gosa kana kanaadha. Warra gosa Alem Addis fi warra gosa Abiyyi marsee jiru ka beeta mangistii keessa guutee jiru warra Abiyyi wajjin ta'ee Vaatikaaniin kiristaanii dhumachaa jira dheetti himu warra Abiyyi wajjin ta'ee jechuun looyerii yookaan maaliin warra Habashaa gurmeessaa jechuun Abiyyi kasasaa jedhu warra hiriir nagaa irratti baasisu warra hiriir nagaa Jawaar gubbaatti baasisu warra gosa kanaatiin buutamee jira jechuudha. Namni jechuun har'a addunyaatti waa barreessee waa himu hin jiru. Addunyaan Abiyyi maal akka inni itti jiru namni beeku hin jiru. Namni waa barreessee fi ana kanattu jira an kan godhuu jira qabsoo Oromoo yeroo ammaan kana nafxanyaan jechuun itti duulaa jirtu kanatti pireesii addunyaatiif waa dubbate hin jiru. Nama waa barreessuu danda'u nama ogummaa waa miidiyaa addunyaatti walitti dhufuu danda'u sila nama akka Mahammad Adamoo fa'a har'a fuudhee awwaalee jira. Adamoon sila waan akkasii barreessee rakkoo Oromoo kana rakkoo jijjiiramaa kanallee nama himuu danda'u taalentii yookaan ammoo dandeettii nama qaba itti fayyadamaa hin jiru. Adamoon silaarru wanni deemaa jiru kun kana waa barreessuu danda'a, waa haasa'uu danda'a, miidiyaa addunyaa wajjin waa qindeessuu danda'a. Fidanii jechuun bakki isaa hin malle UN keessa jechuun namni Tigree tokko Taayyee Asqasillaasee jalatti awwaalamee jira. Adamoo waa hojjechaa hin jiru. Sila har'a dubbii himaa mootummaa keessa taa'ee jechuun duuba taa'ee waa hedduu barreessee isteetmentii hedduun riippoortii UN kan wajjin warra hojjetu wajjin godhuu danda'a ture. Dr. Birhaanuu Masqal Abbabee Sanyii qoonsilaa Itoophiyaa ka wanni jiru kan argitanii jirtan. Ka Kaalifoorniyaa Los Angeles jiru. Nam dandeettii qabu, nam beekumsi qabu, nama ogummaa qabu, nama akkasii kana fayyadamuu hin danda'u. Sila ambaasaaddarii keenya jechuun nama akka sabboontota Oromoo keenyaaf Oromoof Somaalee waliif fidu namni gosa kana ka ta'uu qabu warra jechuun nafxanyaa warra Tigree achi kaa'ee warri sun ammoo jechuun riippoortiin tanis irratti barreesse Abiyyi har'a jechuun keenya bira dhageettiin isa gabbu'ee jira Suudaanii kibbaa bira dhageettiin isa gabbu'ee Suudaan kibbaatiif Yugaandaa fi Misrii waliin ta'anii Itoophiyaa gubbaatti gurmaa'aa jiran. Suudaanii keessallee jechuun hagas cufa dhageettiin ni qaba gabbu'ee jira. Eertiraallee waliin jechuun noobelii inni argateef gammadin jennee ni hagamma. Jabuutiin ammoo jechuun guyyaa guyyaan gammachuu hin qabdu. Karaa addunyaa karaa maanitu hundaayyuu Abiyyi waa hedduuf godhaa jira. Ni sirraa haa jennee abdanna, ni sirraa haa jennee yaanna. Kakkan hundattuu jira. Waan hedduu haasa'ee waan hedduu dubbadhee jechuun sa'aatii tokko guutuun oolu si'a. Waan na daawwattaniif waan na dhageettaniif hedduu galatooma horaa bula. Wanni dubbatamu sila mata dureen kun takka mata duree kan cufaayyuu dubbannee fixuun akka malee sa'aatii dheeraa fudhata jechuun dubbannee haasofne waan kan hundaayyuu dhiyeessuun jechuun akka malee yeroo guddaa fudhata waan hedduu wanni hin dubbatamin wanni hin tuqamin walumaa galatti jechuun wanni Abiyyi jijjiiramee itti deemu jiru jijjiiramee karaa hamaa keessa seenee jira jijjiiramee kun hopefully akka karaa kan caalin maqnee fi Oromoon paartileen Abiyyi irra haasofamete paartiin Oromoo wanni nu haasofnu kun jechuun garii fal qaba ijaaramanii gurmaa'anii sabaaf sablammii biraa walitti hammachaa deemuun akka malee barbaachisaadha maal jennaan rakkoon dhufuu jirtu rakkoo akka malee guddaatedha. Professor